sirnaanoo ijaarame biyya ijaaruu danda'a. Yoommoo sirnaan ijaaramuu baate biyya sindiiqa humna akkanaa qaba. Seenessi qeenxeen yeroo baay'eedhaaf biyya keenya keessatti naareet godhamaa waan tureef kun immoo miidhaa hammana hin jedhamtu biyya keenyarraan ga'ee jira. Seenessi wal hariiroo obbolummaa cimsuun cabiin siyaasa dinagdee hawaasummaa kanaan dur turuuf gargaara sitti daan. Kana sirreessuudhaaf mootummaan badhaadhinaa seenessa ida'amuu, seenessa waloo lafa qabsiisuudhaaf hojii adda addaati kan hojjechaa ture. Kun immoo cabiinsa siyaasaa, dinagdee fi hawaasummaa kanaan dura ture kan ittiin sirreessuu dandeenyu seenessa waloo kan lafa qabsiisuudhaan. Seenaa saba tokkoo, biyya tokkoo gahee sabni sun yookaan biyyi sun har'aaf qabuu fi abdii boru kan ittiin sirreessuu dandeessu, kan ittiin akeekuu dandeessu. Kanaaf seenessi waloo sirnaan akka lafa qabatu hojii keenya guyyaa guyyaa keessatti seerota baafnu keessatti lafa qabsiisuudhaaf halkanii guyyaadha kan hojii keenya hojjechaa jirru. Kana milkeessuu kan dandeenyu ta'e biyya ijaaruu barbaannu biyya fakkeenya badhaadhinaa taate milkeessuudhaaf mootummaan paartii badhaadhinaatiin hoogganamu qaamolee hawaasaa hirmaattota adda addaa hirmaachisuudhaan gahee isaanii qixaan akka taphatan taasisuudhaaf hojii babal'aadha kan hojjechaa jiru. Kanaaf kana hundi beekee itti fufiinsa biyyaatiif ijaarsa seenessa waloo kana milkeessuu keessatti gahee isaa taphachuun irraa eegama.